أمة نبي محمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دراوي تمام كان آمني في تكبيرتان هررجي مالي جرنا الجبت جلاني أمو هارا أجرني إرى ديبني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساجد gurguddaa akka Baaletti jiru keessaa masjidni ani keessatti guddadhee keessaa ulamaa isaa irraa hamma naa laafte ilmi irraa dhugaa ture, irraa funaanataa ture, masjida kana, masjida aqiidaa, masjida beekumsaa, masjida ulamaa marfame, keessa isaa qofa osoo hin taane alli isaa Masjida Hamzaati. Dura dursoo maqaan Hamza jedhu maqaa seenaa guddaa qabu. Hamza jechuun Hamza ibn Abdul Muttalib. Asadullah moggaasni isaa kan ittiin beekamu. Masjida ta'e, lafa ta'e, nama ta'e, moggaasni tokko wayita kennamuufi masjidni Hamzaa Hamza akkasii akka oomishee dhaloota ammaatti gadi baasuuf itti moggaafama. Tafaa'ula irratti ilaallachuu qofaa miti. Dhiira akkasii oomishanii akka gabbaafamuuf. Hamzaa warroota ganamaan Nabi Muhammaditti amanan keessaa tokko. Sallallahu alaihi wasallam. Wanti Hamza adda godhu sahaabota Rasuula keessaa dheerina isaati. Hamzaan dheeraadha. Warra torban lafa dhaabbatanii gaala gubbatti jaartii dhungatan jedhan ulamaani warri seenaa keessaa tokko Hamza. Hamzaan dheerina irraa lafa dhaabbatee gaala gubbatti jaartii dhungatuu danda'a dheerina irraa. Akkasuma Ali ibn Abdullah ibn Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib, jarri kun hundi dhedheeroodha. Asadullah, gooticha gaafa dirree Badrii, gooticha gaafa dirree Uhud, ka gara nama 31 kophaa isaatti lafarraa duguugee guyyaa san nama Habasharraa dhaqeen garaa isaa keessa gara handhuura gadiitti waraanamee ajjeefame, duniyarraa gale. Erga nama Madiinatti gale namni hunduu gosa qabaa, ganda qaba, ni boohe. Hamzaa ammoo namni boohuuf dhabame, li'annahu ganda bal'aan qabu achi. Mucattiin isaa takkittiin illee Faaximaa ta jedhan Makkatti irraa hafte. Namni hunduu nama isaa boohuu qaba Hamzaa kiyya malee jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maqaa Hamza jedhu kanarraa yaadachiisaaf malee seenaa Hamzaa haasa'uufi miti. Qabxeen ani irraa haasa'uu dhufe har'a linatruk atharan mata duree jedhu. Seenaa wahii addunyaa tanatti dhiifnee haa dabarru. Ashaaraa wahii ardii tanarra keenyaa haa deemnu. Gaafii bakka hundatti gaafadhu, ka yeroo hunda dubbadhu: maadhaa sayakhsaru alcaalamu bimawtik? Addunyaan kun si dhabuudhaan, ati addunyaa tanarraa du'uudhaan, addunyaa tanarraa dhabamuudhaan addunyaan maal dhabdi mata duree jedhu har'a. Dhalli namaa waan Rabbiin uume keessaa ulfaataadha. Akkuma Rabbiinuu ragaa bahe. Dhalli namaa guututti, mu'minaa fi kaafirri guututti, banii Aadam kabajne jedhee walitti qabe Rabbi. Keessaa ulfaataan kabajamaan warra ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Yoo ambiyoota biroo keessa illee ta'e, wa ashhadu anna Ibraahiima Rasuulullah wa anna Muusaa Rasuulullah, warri gadaa biyya isaanii yeroo nabiyyiin isaanii jiru keessatti warra shahadaa qaban. Keessatti immoo warra ilmii qabu. Warra ilmii qabu keessatti immoo ambiyoota. Ambiyoota keessaa immoo ulul azmi warra jedhan namoota shanan, Nabiyallaahi Nuuh irraa awwalli mursaltoota isa sheekul mursalii, sheeka ergamtootaaf. Lammaffaan Nabi Ibraahiim Khaliilullah, ka biyyaanillee. Ganda takkatti, bakka takkatti faana qaban Nabi Muhammadii wajji, fuulaanillee wal fakkaatan Rasuulli. Gaaf tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anbiyoota walaqad ra'aytunii fi jamaa'ati min al-anbiyaa fa'idaa Muusaa qaa'imun yusalli, jama'aa anbiyootaa keessatti Beeytal Maqdasiin keessatti of argedhan gaaf tokko Nabi Muhammad. Muusaa isaa dhaabatee salaatu arge. فإذا هو رجل جعد ضرب كأنه من رجال شنوءة، وشنوءة قبيلة من قحطان تقع وتوجد في اليمن. Bifti isaanii kalarii akka ummata keenyaa kana qaban, adii miti. Nabiyyallahi Muusaan adii miti, gosa Shanu'aa fakkaata, magaala. Rifeensi isaa yuuba qabadha. Rasuulli Rabbii Nabi Muusaa baay'ee foon qaama kanarraa hin qabu. Nabi Ibraahimiin, nabiyyiin biroolee laalee, Ciisaa yoo an laalu jedha Rasuulli, sahabaa tiyya keessaa Urwaa ibn Mas'ud al-Thaqafii warra Xaa'if isa fakkaata jedha Rasuulli. Furdaa miti, qal'aa miti, dheeraa miti, gabaabaa miti, giddu galeessa. Wayita Ibraahimin achi ilaalu immoo saahibuma keessan kana fakkaata jedhan of baananii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wanni an qabxii kana kaaseef, ulfinni, sharafni, kabajni qabeenya jala hin jiru. Bareedina keessa hin jiru. Aangoo qabatuu keessa hin jiru. Sharafni laa ilaaha illallah keessa jira. Bakki an deemuuf qabxiin asii faana kaahuu jechuun, namni kun gaafa dhalatu, ilmi namaa kun bakka afur tura. تبدأ رحلته من ظهر الأب إلى بطن الأم، ومن بطن الأم على ظهر الأرض، ومن ظهر الأرض إلى بطن الأرض، ومن بطن الأرض إلى يوم العرض. Walumaa gala cuunfaan banii Aadam, jalqaba imalli ilma namaa hunda ka eegalu dugda abbaarraa eegala. Dugda abbaarraa gara garaa haadhaatti imaluu, garaa haadhaa keessa immoo hanga turu ulamaa'ni irra gadi aanaan isaa baatii 6 ta'u namni garaa haadhaa keessa ka turu. Irra ol aanaa isaa immoo itti waliin galle. Imaam Ahmad haga waggaa 7 turuu danda'a jedha namni garaa keessa. Salafa duraan dabre keessaa warri garaa haadhaa keessa bara dheeraa turantu jira. Ka akka Fudayl ibn Iyaad, ka akka Muhammad ibn Ajlaan, ka akka Muhammad bin Munkadir, ka akka Dahaak ibn Muzaahim min ulamaa'i tafsiir. Jarri kunniin warra Dahaak wanti jedhaniif seeqataadha. Gaafa dhalatu ilkaan qaba. Waggaa 2 garaa haadhaa keessa ture jedhan. Ani ija kiyyaan nama waggaa 4 garaa haadhaa keessa ture beeka. Maqaa isaallee ture jedhanii. Garaa haadhaa keessa ol aanaan hagamii irratti waliin galle ulamaan. Gadi aanaan isaa irratti immoo baatii 6 ta'u. Imalli manni jalqaba dhalli namaa keessa turu mana dubartii, dhalli namaa of keessa nama baatee deemu dubartii jechuun ulfina. Nama ilma namaa baatee deemu. Mana ilmi namaa keessa qubatu. Mana jalqaba dhalli namaa keessa taa'e dubartii. Dubartiin nyaata jalqaba dhalli namaa nyaate. Yoo gabbahu namni harmisii hodha dura jalqaba. Dubartiin sireen dhalli namaa awwalarra ciise gudeeda isiiti. Doktorri jalqaba dhala namaa kunuunsee qabee, of beelessaa quubsaa, ofii rakkataa rakkina baasaa, tumarridu wahiya mariida watata'ab, osoo hirribatti hajamtu hirriba halkan kan namarraa 20 ka'a, jalqaba dhala namaarraa ifaajee kan qabu dubartii. Kanaaf amriin haadhaa jabaadha. Keessatti Rasuulli Rabbii akkuma hadiisa keessatti beektan sadii hin caalchise Nabi Muhammad abbaa sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasuulillah. Awwal rihlaan jalqabaa tana. Summa gara haadhaa keessaa gabba'a. Wanta haadhaa gara haadhaa keessaa gabba'u namni miilaan bahamu mataan ba'u. Qabrii hoo miilaan buusan baay'ina uummata. Dhalli namaa jalqabaa fi akirri isaa hedduu wal fakkaata. Tokkoffaa gaafa inni dhalatu ummanni bira taa'ee kolfa gammachuu, inni immoo boohaa dhalata. Iccitiin inni boohuuf illee shayxaanatu waraana jedha Rasuulli. Nama lama qofa banii Adam keessaa ka shayxaanni waraanin dhaloota irratti. Mariyamu wabnuha. Mariyamii fi Ciisaadha. Rasuula Rabbiitu jedhan alayhi salaatu wassalaam. Namni bira taa'ee kolfa, inni immoo boohaa dhalata. Gaafa duniyaarraa deemu immoo namni bira taa'ee boo'a. Gaafa inni duniyaarraa deemu. Garuu namni gaaf sana immoo guyyaa kolfan ta'uu qaba sila. Yoo Rabbi kaatimaa nama tolche. Lammaffaa, namni gaafa dhalatu uffata harkoo fi miila hin qabne, carqii adii wahii maran gaafa awwalee dhalatullee, gaafa inni duniyaarraa deemullee uffata harkoo fi miila hin qabne, morma hin qabne isii tanaan baranii duniyaarraa geggeessan. Gaafa jalqaba dhalatu dhalli namaa awwala daa'ima jedhama. Booda ijoollee jedhama. Ijoollee waggaa 10 haga waggaa 15 jalaatti ijoollee jedhama. Waggaa 15 irraa akka Imaamun Nawawiin jedhanitti Majmuuciin keessatti waggaa 33 haga waggaa 33 dargaggeessa. Waggaa 33 ol irraa ga'eessa. Waggaa 60 olitti manguddoo jedhama. Jaarsa ka jedhanii. Gaafa jalqabaa dhalli namaa namatu inni waan deemuu hin dandeenyeef baatan dugdatti, gaafa isa duniyaarraa geeggessanillee gara qabrii geessuuf baatan. Awwalilleen baatama, akirilleen baatama dhalli namaa. Gaafa jalqaba dhalatu namni adhaanni irratti godhama, iqaamaan hin jiru. Garuu gaafa ruuhiin keessaa baatee gaafa duniyaarraa deemu adhaanaa fi iqaamaalleen hin jiru, salaata qofa. Kanaaf ulamaa'ni maal jedhan? Jiruun ilma namaa akkuma waan adhaanaa fi iqaamaa jidduuti jedhan. Umriin namaa akkasuma xiqqoodha. Waan irratti awwala irra azaanan jechuun hunda keenya irra azaananii jiran, salaata qofatu hafe jechuudha. Rixilaan jalqabaa dhalli namaa dunyatti gad bu'u si tana ta lammaffaa. Ta sadaffaa, alaa zahri al-ard, dugda dachee tana gubbaa, bakki ani irraa haasa'u deemullee tana. Dugda tana gubbaa fe'atee meeshaa isaa, hanga nyaatu, haga dhugu, haga uffatu, haga jiraatu, mana kiraa keessa jiraatee dabarsee moo mana ofii ijaarrata, harka namaa jala cabee tirraafii banii adam nyaata moo ofii dalagata, dura dhumatee jira. Luqmaan adadni gurshaa afaan kahannuu guutuun xumuramee jira. Osoo garaa haadhaa keessaa gadi hin bahin goolabama. Wayita asi gad bu'e hanga dabarse beeka malee hanga jiraatu deemu hin beeku. Garuu umriin ummata Muhammad, kama qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ummanni kiyya maa bayna sabciina, maa bayna sittiina wa sabciin, wa aqalluhunna yajuuzu dhaalika dha Rasuul. Jidduun umrii ummata kiyyaa 60 fi 70 jiddutti goolabama, irra hedduun isaa nama muraasa ka san bira dabru jedhan. Warra durii Rabbiin warra waggaa 1000 jiraatu jira. Fakkeenyaa gadaa Rasuulaa keessa namni waggaa 300 jala jiraate argamee jira. Nabi Muhammadiin dura waggaa 200. Eega Rasuulli duniyaa deemallee gara waggaa 100. Muraasa kun. Haga dhiheenya biyya keenya keessatti illee namni waggaa 150, waggaa 180 jira addunyaa kana keessa hanga tokko. Kun naadira. Warri durii umrii maa dheeratee umrii maa gabaabate beektu? Hikmaa isaa Ibn al-Jawzii waan jedhe rahmatullah alayhi Sayyid al-Khaaxir keessatti, waan har'a saayinsiin dubbatu waggaa 900 dura. Ibn al-Jawzii jechuun Abul Faraj Abdurrahmaan maqaan isaa, waggaa 505 yookiin 509 hijiraa Rasuula Rabbii keetti dhalate. Ummata Muhammad keessaa namni isaa kitaaba barreesse hin jiru, fuula 1,300,000, 200,000 jedhan kitaabni inni barreesse. Waligala mujallada 2000. Afaan isaatiin ragaa bahee sibxiin isaa akka kitaaba Mir'aatu Zamaan barreesse. Gaaf tokko akaakayyuun kiyya masjida minbarra ta'anii jedhe, harka kiyya kanaan Yahudaa, Nasaaraa fi Majuusaa nama 25,000tu shahadaa seene. Ijoolleen kararraa mayxe immoo nama 200,000 harka kiyya toobate. Harka kiyya kanaan ummata Muhammadii mujallada 2000 barreesse. Yoo tarii guyyaa gaafa jannata seene jannata keessaa na dhabdan, guyyaa tokko namni sun khayrii wayii nutti hime jettanii Rabbi bira naa dubbadhaa jedhe. Yoo jannata keessa maal dalage? Munaajaata isaa keessatti waan jedhu Ibn al-Jawziin: "Yaa Rabbi, laa tu'adhib yadan kataba anka. Yaa Rabbi, laa tu'adhib faman takallama anka tahaddatha anka. Yaa Rabbi, harka sirraa barreesse hin azabin, jahannami hin kahin" jedhe harka kiyya kana. "Yaa Rabbi, harka sirraa haasahe, afaan sirraa haasahe kana jahannami hin obaasin" jedhe Ibn al-Jawziin. Mujallada 2000 barreesseeti yoo jannata keessaa na dhabdani guyyaa tokko namni sun khayri nutti himee jira jedhaa na yaadadhaa jedhe. Rahmatullahi alayhi. Ibn al-Jawziin da'waa isaa nama 100,000 jala dhufa jedhe Imaamu Zahabii. Mujallada 15ffaa Siyar A'laami Nubalaa. Nama 100,000 jira har'a addunyaa tana gubbaa, amma bar naadira bar. Gaafa inni muhaadaraa qaba jedhan, min al-muluuki wal wuzaraa wal umaraa wal ulamaa'i wal shu'araa. Ilmi namaa hundi wal gahee. Muka sadi, afur, shanirra dhaabbatanii waliin lallaban jedhan. Maa marra waa'idun misluhu fi dunyaa qab. Namni akka isaa daawaa godhu duniyaa keessa hin dabarre jedhe Imaamu Zahabi. Isa santu waan jedhe, umriin ummata durii dheeratee ka ammaa wanni gabaabatee fi umrii ummata Muhammad keessa waan jireenya walitti kaleessu baay'ata jedhe, waggaa 900 dura kana jedhe. Fakkeenya, warri durii xayyaara hin qabu, konkolaataa hin qabu, teknoolojii satalaayitii guddicha hawaa kana hin qabu. Ka'ee Ameerikaa dhaquudhaaf nam tokko waggaa meeqa sarraa fudhata? Gabaa takka dhaqanii dhufuuf rihlata shitaa'i wassayfiin gara baatii sadii afuri. Gabaa takka dhaqee dhufuuf namni. Har'a garuu, fakkeenyaaf, Sheekh Muhammad Abbaa Jifaar, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, gaafa hajjii godhan gara baatii sagalii deeman. Warri isaan biraa deemee hajjii godhu gara baatii sagalii hajjii takka godhanii dhufu. Har'a taqlaa min maxaari Addis Ababa, Addis Ababa irraa wayita xayyaara ol siin ka'u sa'aatii lamaaf walakkaa qofatti Jiddatti of agarra. Warri durii garuu hajjii takka dhaqee dhufu gara waggaa takkaadhaa fudhata. Ka naannoo sanuu naannoo ollaa jiraatu makka ollaa keenya. Kanaafuu warri durii umriin jireenya isaanii jiraachuuf umriin isaanii dheeratuu qaba. Ka ammaa wanni jiruu wali gabaabsu. Har'a buddeena Finfinneetti dhahame Dubaayitti nyaataa jiran. Waxii Finfinneetti hojjetamte Dubaayitti ho'itu sanatti nyaatan, xayyaarri fe'ee dabarsee. Meeshatiin aanan osoo hin tuqamiin, kiniiniin osoo hin tuqamiin, xayyaarri kun karaa bahraati. Harki guddaan daldala addunyaa kanaa 17% bahrarra socho'a. Bishaan galaana addunyaarra jechuudha. Intarneeta guddicha kana irraan har'a addunyaan sadarkaa wal nyaachisuu, wal obaasuu, mindaa isaa walii kafaluu, odeeffannoo walii daddabarsuu sur'aa haa'ila, waan sammuun dhala namaa har'a waggaa 200 dura osoo teessee dubbatte, ispiidiin jijjiiramni jireenyaa teknooloojiin bifa kanaan ari'e takkaa waggaa 200 dura hin dabarre. Osoo itti dubbatte, itti himte, sagalee wahii namni Ameerika irraa Itoophiyaa dhagahe yoo jedhamuun dhugaa fakkaataa waggaa 300 har'a dura. Ameerika irraa namni sagalee Itoophiyaatti haasaadha. Mustahiil. Aadaa qaama keenyaa waan ta'eef humaanu ajaa'ibuudha. Teknooloojiin xayyaarri ilma namaa 500, 700 fe'atee xayyaara samii keessa deemee sanuu sa'aatii muraasaan biyya biroo, dawlaa biroo si fida. Kanaafuu umriin ummata Muhammad iccitiin gabaabsameef ka biraa Rabbi beeka. Keessaa ka ulamaa'ni gariin dubbatan, wasaa'il, wantoota meeshotii jireenya gabaabsantu as keessa jiru. Kanaaf umriin ummata Muhammad waggaa 60f 70 jidduutti goolabama tokko. Harki guddaan. Manni sadaffaan albarzakh, qabri. Qabriin gubbaadhaan duniyaa jirti, keessaan aakiraadha. Kanaaf maqaan isii barzakh jedhame. Barzakh jechuun girdoodha. Qabriin mustawda'a, akka magaazinaati. Aadam irraa qabee haga guyyaa qiyaamaatti, gaafa ilmi namaa aakira du'ee awwaalamutti, namni hundi achi keessa wal gahee achitti wal eega wal bira ka'uudhaaf, akka fakkeenya eerpoortii jechuudha. Eerpoortii namni ganama sa'a 1 dhaqee, ka sa'a 2 dhaqee, sa'a 3 dhaqee taa'eetuma eega. Maaliif? Namni hunduu xayyaara tokkoon bararuuf qiyaamaa ka jedhan. Mustawda'a. Mustaqarrii fi mustawda'a qoode Rabbi addunyaa kana. Mustaqarriin ganda aakhiraati. Fi naar, fariiqun fi sa'iir, fariiq kun jannata gala, kun jahannam gala. Mustaqarriin dhugaa isa. Mustawda'ni immoo kun magaazina yeroodhaaf lafee fi foon namaa itti naqanii achi keessa wal eegee Aadam irraa qabee guyyaa gaafa duniyaan goolabamtutti san booda wal bira qabrii keessaa ka'a. Qabriin, qabrii keessa seenaan nagam turaan sun sistama aakiraati. Aalamni gaybii fi aalamni shahaadaa gargara. Sa'aatiin nu biratti amma daqiiqaa 30, waggaa 60, waggaa 20 jennu kun aalama gaybii keessatti hin hojjetu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'udduun. Achi seennaan hagumatti qiyaamaan buutellee hin beeku namni. Yeroo muraasa nu biratti guddaa fakkaata malee. Lama kun sadaffaan. Afraffaan dirree mahshari. Bakki dhalli namaa itti wal gahu. Dirree mahshar waggaa 50,000 waliigalatti ka kenname ka dhaabbatu ilmi namaa. Waggaa kuma, subhaanallah, Rabbi guyyaa sana nu salphisiisu. Waggaa 50,000 jechuun sammuun namaa hagam takka waa hagam ulfaatu. Garuu bushraa lil mu'miniin, kama qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, mu'mintoota garii Rabbiin haga jidduu salaata zuhriitii fi asriitti fakkeessa jedha waggaa 50,000. Rabbi warra san nu haa taasisu. Inni dhumaa fi xumuraa fi goolabbiin hasman wa faslan jahannamiin seenuu fi jannata seenuu. Sun immoo zalaalamiidha. Warri hanga yeroodhaaf Gubatee bahu ni jiraata. Jannata immoo yeroo seenanii bahuun hin jiru. Ol seennaan achumatti hafta. Jahannamiin immoo sadarkaa iimaanaatii fi haga sadarkaa ma'asiyaatiin namni gubatee keessaa bahaa wa in minkum illaa waariduha. Bakki ani irraa haasa'u deemu qabxiin tokko isa jidduu linatruk atharan faana ofii addunyaa tana gubbadhiifni haa deemnu. Qilleensi, ardiin, samiin, sooranni, bineensonni, al-anhaaru wal-ashjaaru, aalamni gurguddaan kun hundi isaa dhala ilma namaa tajaajiluuf lafa kaa'e Rabbi. Walladhii khalaqa lakum maa fil ardi jamii'a. Waan ardii keessa jiru kana guutuu isinii laaffifne jedhe. Namni wanti horii caaluun waa takka qofa. Bineensota. Bineensonni gosa adda addaa qaba. Aalamun nahli wa aalamun namli wa aalamun haywa. Mata duree guddaadha kun. Waa'ee kinniisaa qofa. Kitaabni waa'ee kinniisaa haasa'u qofti maktabaa Koongirees kitaaba har'a addunyaarra jiru kitaaba 129,000,000 akka qorannoo waggaa 8 dura gaggeeffametti 100,029,000tu jira kitaabni addunyaa kanarra. Sunuu kan riikardii cabsee gulaalamee gingilfamee achi dabre beeki. Kana keessaa maktabaa Koongirees kitaaba 39,000,000tu jira. San keessaa kitaabni waa'ee kinniisaa haasa'u kitaaba 21,000 kinniisa qofarra haasa'u. Ka waa'ee leencaa haasa'u, ka waa'ee maalii haasa'u, kitaaba ardiin guutu. Waan hagana gahu kana guutuu dhala namaa jalatti maa cabse Rabbi. Qiila libni Mubaarak. Abdallah Mubaarak beeytu? Namni Abdallah Mubaarak dhageessan beeytu? Jirtu? Warra Arabaatii mitiin. Abdallah Mubaarak athara maa bayna hadiithin wa qawli sahaabiyyin gara 800,000 haffaze jedhan. Meeqa isinin jedhe? 800,000. Waan amma namni hadiisa lama haffazuuf mataan gara galu kan Abdallah Mubaarak qiila lahu man innaasu, nama jechuun eenyu jedhanii. Nama jechuun beeku kormaa fi dhiirri gargaran beektanii, kormaa fi dhiirri. Dubartiillee dhiiran jedhamtu, kormaan jedhamtu malee. Rabbi Quraana keessatti wayita dhiirarraa haasa'u rijaaluun jedha, walitti qabee dhiiraa dubartii. Dhiirummaan saalaa miti. Dhiirummaan gocha ejjennoodha, seenaadha, gootummaadha. Hojii gaarii dalaguudha malee saala gargaraa sanii miti. Saala yoo adda baafne dhaltuu yookiin kormaa jette. Dhiirri guutuu walitti qabata. Rijaalli dhiira tun akka dhiiraati jedhaa namni dubartimaa tun akka dhiiraati tun dhiirumaa jedha namni gadi saala baaneeti miti. Ejjennoo fi seenaa baaneeti. Qiila libni al-Mubaarak man innaasu, nama jechuun eenyu jennaan, faqaal al-ulamaa, nama waa barate jedhe. Ulamaa jechuun inni aalima sadarkaa martabaa guddaa san ga'e qofaa miti kan inni baanu. Abu Hamid al-Ghazali Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Buuxi abbaa kitaaba Ihyaa Ulum ad-Diin Abu Hamid al-Ghazali jedhama. Ulamaa mujaddid al-qarn al-khamis. Abu Hamid al-Ghazali dubbii isaa sana fuudhanii namni maaliif nama jechuun nama waa barate qofa jedhe jennaan, ilmi namaa barnoota yookiin aqlii nagaa qabdu qofaan horii tara jedhan. Arabni maaliif aqlii jetteen beektu? Aqlii jechuun lugaama. Iqaala. Waan itti waa lugaaman. Waan aqlii jechuun fardatti amma maaliif lugaama itti godhanan? Bakka itti dhaabachuu qabutti akka dhaabbatuuf, bakka deemuu qabutti akka deemuuf. Namni bakka itti dhaabbachuu qabutti dhaabbachuu hin beeyne, namni waan jedhamuu fi waan godhamu bakka isaatii fi akka isaa hin beeyne, aqliin isaa zeeroo jechuudha. Hin qabne. San keessaa warri jahannam seenu, keessatti kuffaarri warri jahannam seenu aqlii hin qaban. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. عقلي namni guddinaan arba caalu hin jiru. Furdinaan dheerinaan namni santawaa caalu hin jiru. Yoo fiigicha taate namni qeerransa gahu hin jiru. Qeerransi isaa takka keessa kiiloomeetirii 114 fiiga. Kiiloomeetirii 114 fiiga qeerransi.